Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordof kabajamtoota hordoftoota roza tu an shashitu da ara afira roza tu fura isin asindo afinde kabajine as argame jira roza tu baraka fine garagara nugafachuf debdi wan sin nugaf to ro hagama wan beine kabajaran egu jira chora isin kabajaran akanu noidan Asman Singafana, Rosa Tu, subscribe, share, like, and button, update Asman Singafana, Rosa Tu, Ishitana Mucho, by Miskina Jura, by channel Isigana Utizafi Asman Singafana Jura, Garatum, Amma Garatum, Shashatu, Rahel, Ashama Arkafune, or Dutta Rosa Tu, Rosa Nicara, Yero, Rati Gafon, Agapatu, Canavica Gafi, Maliakate, and Imbeku. Meka walfana dawanna roza tuvi share like subscribe gochu akan rafanne karashit tin sinda barsa asuman kunu jollen arabat sinu braziru isanika fakka yote araba okay akasuma nan brale nubrajira jura araba atan oromo wan beine gafi isin go beside anasu afa arab fatin gafana akasuma mudeb saje jura wan bi kuran mudeb sa afa wan beine fi numatu Arab Fuan Governor, because it's in the Sajura, Akasuma Adama, Rosa is in the Gulf. Haye Gafi Kia, our Tota Kenya, Asumara de Gala, Rahil Gafi at Draga for two in Gema, Rahil of Bolesican King. Your Mutumata is a Kenya, your inhibitive yard, or of you can get on the vacation of your yard. Malchiki, Tolamo, be a good to accolade it and put to pay them up. Akka ini wani godera fitun wani tane kan a cikabe kan as kabe butu be o police kan kana yo ka fit motu mata emire yo ini wan gari ja dalage jalata ma yo wan bada dalage jalata ani o police kiya yo ini wan gari dalage jalata mali fi odu motu mata e nan no maki ya san kofa yo hundu ma wan gari gore nan no kan gochu ba ta chura hango sa sa ibadi batam murma haye hi murma jette takanya yo biye kan ke ta eho nam ni kun biye ke yo jette tin yo in wan bada ta injala haye gafi rahil nu de biste gafi bare ta da akosmas gafi bare ta kana nu de bisu siti baye kan ta bijina haye kara shasha tu bitti isin da basa shasha tu fatima na ke ti fute ta dun jala ta garo isin dala bicha dal yo di resin dali na kan goti irafu ta mondi I am going to go to the house. Kana fune lo yo dala nalate mo musadiru marmara na dugo ga salamun sajen salamun da yo isin dala mai dalte marmara mana hatma demne marmaram na no bin kunu sur din jiro e kara ko ki ya maro ko jara hi andiru marmarame adaba su bere dirkan de marmara na ni oblaji su Aye, dalagan tu, dalagan Rabbi. Tahu faham mana? Malu kau tadi mana hati mati yang tanya kata Rabbi kesana aku nak kata. Rasim wayu. Rasulat. Sunat leh majra Rabbi kata sunat majra yo Rabbi leh kata le akan saya jodoh majra mera Rabbi. Wan tu kau ya amuan aku jadi sikit nuan. Sabtu Rabbi leh berakhir makan awun nifidi mari dah. Nami tingfa fa ya demu. Karena akhir mera kiri lalai tu yo rakku jitu ke nuju. Barun dirka maju jura. Yo anak rata emu wan di barun juru. Yo jarak rata emu amma sabra nafura ye jarum ayam ujarah itu. Nama ayah ke bayi kalau tuh ni syasha tu. Kira bisa
isa kesuma ke nak nak tidak berani jodoh kesuma ke nak puna rasa nujin asli afirami asli tarik menjadi jodoh ini apa normal wanita ini apa arab fahim niga apa naik jodoh niga apa naik jodoh okay kesuma kal aziz ma'amun al aliman ma'amun al yamani ayah ma'amun al yamani anta yani muzawaj ولا ada ada kemana muzawaj tisu zawaja أراد الله، أراد الله، أراد الله. يعني ليش ما زوجت الآن؟ مردو بابا. مالي فان قام منفون جناني فوته جناني ينفون الآن. جري مالي فان قام منفون جناني أباك يحسن من روكي جراجي رأي شورا أتسقابي برغة روكي بابا. مثلا أنت أنت يمني سا تيجي واحدة خارجية ولا جنيبية تيجي تقول لك أنا عبيتك كيف تعمل؟ ولا تزوجها ولا ما تزوجها؟ تزوجها. تزوجها. ما شاء الله. أوكي. نو ديفيد جريت شو؟ ما شاء الله. ديفيد كوفا ديفيد كوفا. راهل قافته يرتي أجنبي ألا بيبرا يو فوتي اسم سجالة تيجي تي. نيفو تامون ديسا جتة قافته إلا نيفو راه جري قافي ديفيد نو ديفيد جريت شو؟ ورود أفان أربان بيني. قرنو مان أكا اس ديفيد كيسن اسمي ديفيد ديفيد جريت شو؟ aye daawata ta kenya gaafin kenya akuma itti fufti jira akkasuma sama gara rahil debina rahil jaalanne kanki ka akka onni rajana ta tokko oso inni asin sijalatu sijalatta ta sunu buti ya oso sun jiru kam trai oro si ta gratis ka kenya an hiri ya hanke kan ta ji jaalanne ki ya kana wal barad jitte raqam sana kulita si mata na dise boda yo inni na jaalata kan ko akkam gora re erga sijalate karo ma kay adi mu faaw ergan en jale ne anan ne jale ati lubbu dan jale tagam ani lubbu dan jale damati jale li kara kara to ko ay chuda wan ma fe to dugo te fayda ka bu jale li kara la mani shantama shantama hote wal qita mani kara diya ibra te isabra shantama hote fayda ka bu jale li nen jale to te an mutti fat jale te irat du ka bu fakenya malini sabab misa yo dendami irichi ala ala jalate wajin jiraachu dandaamale eran germale dirichon jalate buay kabu fi bille ku fati dajechu ra rahel to garan man debi qursanu debi sta jiti jalati gara lama yo dufte ton timale gara hintane to ko jalate to kon jalate ni to ko jette jiti garan man gara shafe to dikti sida barsa shafe to fakkanya biyan pakai sijir hakka oromian tulisan teo sinjara ni kan tebon te gafi bari da na biyan pakai sijir har oromian tulisan teo sinjira ni ga tamun bisa na ni te jiddi yo kara itti garu argatte insyaallah bisa akan ra garu daf kopi yo kan abdi buda ga bai haye bai e kala to sinjel ya ma'mun ishi salak suwan min al akl yani al akl arabi ايش تحب ده السلطة السلطة نيات عربا كيسا نيات عربا كيسا مار جالت ميناني سلطة جالت جري جرا سلطة كون نيات عادا بي عربا كيسا نيات بي كاما دي شورا نيات بي كاما كنا كون دي بسي جرا شورا عبي شير را خوجة تمو شورا عبي شي في فون فون مارا كرا خوجة تما كنا بي كايسا جالت دي شورا وردفتني روزا تو بي كنا بي كا روزان غافي غاري نو دي سرتي امال غافي اكنا كانا يتافو في تشاجر را تاو تو كافي كبا جام تو تا كينيا غارا راهيل تو بي كي سي ديسا راهيل تو اكا سينجو تا كينيا وني ات الدنيا كانا را لبون كي سي فيت مال وني ات الدنيا كانا را لبون كي نافيت وان تو نون دوبارا يجولي دوبارا ما شاء الله مجايو رامي نمني يرا في دامتي ان شاء الله هيرومي غافا جار سانغولات وان تو كونو دايم دوبرا تكل واتاتي دوبرا وانا اتاتي باي ينغمد مالي بكاتاتي غافي نتي تا مالي بين انا لي غافي نتي تا توكفا دوبرا كان انا وو او فيرا كي اتن وانا او جالت او فيتا منو في تشودا راهل جيتشون نما اوفيت تمن نما يوما سدن نما كايو شيت دوبات بين ديبي كانا في انتلي كوتري اك انا تباجو
barbaada maalifin intalli kiyya sun ana caala sammuun deemte baratte akka biyya bulchitu akkan barbaadu dhalaaf fakkeenya taatu dhaluun hawwa anamma kana mul'atu osu dubara fedhayetti yoo dhiira qofa si argaakitti dhiiras taanan weelkam anaa dhufu jedheeni sababni isaa maaliif dhiira soo taate korma harka haa caalu ta'u yookiin akka juhaan ta'uu qaba kanaaf kan jara kana lamaan akka ta'aniif immoo harsa kaffaluun qaba ijoollee kiyya kanaaf barsiisuu kunuunsuun qaba kanaaf kan dhiira soo ta'e jibba hin qabu garuu dura dhalaa argachuu nawwa waaqayyo dhalaa naa kennu keessa kiyyaan dubbachaa jira. Okay, akkasuma galatuma jennaan Roozaa kamisiin nuwa feerte kanaan gaafii yoo qopheessee ni jira. Anuma immoo. Eessumaa qopheessee gaafii tokko si qopheessee jira. Haayee. Keessa kiyyaan jechuudha. Haama mayyee. Guyyaa tokkoof addunyaa mootummaa Itoophiyaa ta'e hin jirre maal godhu? Guyyaa tokko qopheessee. Guyyaa tokkoof mootummaa Itoophiyaa ta'e hin jirre. Guyyaa sakkaffii fuudhee sabuun waan jiru hunda sirreesse. Oromiyaati bilisoomsa irraa waasalaa osoo akkas na godhani immoo. Osoo danda'ame yaadni si yaada gaariidha yaada baay'ee gaariidha jechuudha garuu guyyaa tokkoof namni mootummaa ta'e guyyaa tokkotti biyya bilisoomsa waan hin dandeenye yaadni hundee baay'ee gaariidha. Gaafii biraa qabatu. Gaafii biraa shaashee tokko ani siif qopheesse. Yuutubni kan kee kun mallaqa miliyoona meeqa waan dhasiif jiru mi akka uummataa kan dhumata nayyee. Maarruma mallaqa miliyoona yoo naaf deemu akkuma yoo mallaqa hundumaa an barbaadu kanaa miti. Jaarti ittiin fuuta waan mana ittiin ijaaramu kan biyya ittiin bilisu. Mi dhageeffatu yoo maarruma mallaqa miliyoona naaf deemu jira hundi barbaadu waan keessi kana barbaadu mana bareeda ittiin ijaarachu jaarti bareedduu itti fuudhu makiinaa bareeda kana ittiin bitadheeti. Biyya warroota biyya keessa wanna irra jiran kanallee qarqaaree miskiina garaagaraa ittiin gargaaru yaadni kee kana. Hayyee miskiina haadha fakkeenyaaf miliyoona meeqa yuutuubii kiyyaarraa yoo argadhee miskiina ittiin gargaaruuf makiinaa bitadhee jaartii bareedaa bareedduu fuudhuuf kana yaadni kiyyaa jedheetiin hin jiraamee gara mucaa aywaa kana mucaa arabichaa kanan afaan arabaatiin gaafadha kanaaf kan afaan dura maamun wanta min akka laabashii eeshitoo bak awwi zigni baas aywaa sirtaa kun zigni leeshitoo habbaa zigni. Aywaa ta habbaa zigni baas. Wataani eesh taarif isma haka akki aywa asala bishii ta'e ba. Baaba bayiru haala gudana asala marra. Aywa. Bara baaba ta'a kuruna mala yaan naasa. Aywa baadin alaan eesh taarifa isma haka akla bishii salaasa kallimani taarifa manka baqar zigni. Gheera zinni eesh taarifa ta'e mina. Akla kala bishii. Aywa zigni basa. Yalla shukran kanaaf egaa gaafachaa turree egaa. Nyaata abashaa keessa maal jaalatte jennaani nyaata zignii wooti yookaan doorooti isa jennu san jaalatta jedhee jira. Kanaafuu qayyooti isa jennu san jaalatte jedhee jira deemee jira galatoom jennaani. Kanaaf egaa isaan qayyoowwatee dhuu maalifiin afaan guddisnee fudhatamna faayidaa qabu tittoo diimaa kan lukuraa hojjetamu jedhee. Kanaaf yaa oromiin nu biratti akkana ta'e. Sadii miti daawwattoota keenya. Ana maqaan wanti jedhee akkasii beekaa ta'a dhugaa ana faan awaaraa yuun beeku. Wanni ummaa awaara taatee hin beeku. Qayyoowwatii maaliif jettee ergaa maal? Akkana jechuun ganda keenya biyya keenya keessatti bas afaan amaaraa kana waan dudubbataniif. Ani ammoo si qal'amu sanaan jettan hin beeku afaan amaaraa. Akkana na arrabsaa ol jiraa hin faana beekne. Kanaaf yaa ittoo diimaa kan lukkuu jedha. Daawwattoonni Roozaa Tuubii asumarratti xumurama. Kanaaf egaa Roozaan gaafii biraatiin hanga walitti deebiinitti asumaan nagaattan isiniin jedha warreen afaanitti isin dabarse. Akkasuma Roozaa Tuubii subscribe share like akka gootan anis asumaan shaashii Tuubiidhaaf. Mucaa hundi baay'ee miskiina waan taateef guddachuu barbaadde waan taateef guddachuu barbaadde nama guddachuu barbaadu gargaarree akka guddisnu walumaan taanee akka guddisnu abdii qabaa isinis hordoftoonni ishii akka gargaartan abdii qabaa galatoomaa waan nu barateeffatanii isinis waan asiin nu affeerte haa kabajamtu kabajame jenna. Haayee isinis galatoomaa akka irraa kiyya kabajanii dhufuuf asitti argamuuf hedduu naayee dhufu baay'ee galatoomaa isin ijaa raayil tennas hedduu akkasii.
انت جيت معنا شكرا كثير. قلنا لك ايش تقول لهم؟ لا بشي كلمهم عربي بالعربي. ايوه بالعربي. ايش تقول لهم؟ لازم اسم القناة انا معنا قناة اسم القناة انا روزاتو. ايوه ايش تقول لهم المتابعين كان المتابعين كان ايوه انصح يعني تابعوا هذا القناة روزا يعني مفضلة وقدامة ما شاء الله يعني كلام واقعي إلا مشكور شكرا لك.